Makaba kanilma kanapura kulkullu waqtok amin itbarak እግዚአብሔር አቡሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘባረከነ በኩሉ በረከተ መንፈስ ቅዱስ ዘበሰማያት በክርስቶስ ኢየሱስ ከራጎፍታከኝ ቆርቸከኝ ኢየሱስ ክርስቶስን አፉረሳ ቁልቁላቲነኑ ኤቢሴ ዋናቦተከኛ ዋቀዮ ገለንያተው biyalas biya keessas teessanii sagantaa kana hordofaatti kan jirtan hundumti keessan maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kamiyyoon aangeessanii saatii kanaanan nu gahe sagalee isaa qulqullaa'aa kana akka wal barsiifnu carraasaan nu laate waaqni waaqotaa gooftaan gooftotaa mootiin moototaa gooftaan keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos maqaasaa waamamee hin quufamneen arjummaasaa dubbatameen dhumneen jaalala bummaasaa daangaan qabneen baabiiftudha hanga lixa biiftutti kaabaa hanga kibbaatti qooqa ummamtoota maraan barabaraaf kan ulfaatee fi kan galatoome nuuf haa ta'u fageessituu eekkamsaa fidduu waraaraa argamsiistuu soorata jireenya barabaraa goggee nageenyaa sababa fayyina keenyaa qulqulleettiin qulqullootaa durbee haadha gooftaa galanni shiif haa ta'u qulqulloonni ergamoonni qulqulloonni toloonni qulqulloonni raajoonni qulqulloonni duuka bu'oonni qulqulloonni wareegamtoonni qulqulloonni toloonni hundumti isaaniitu akkuma sadarkaa gulantaa qulqullummaa isaaniitti galanni isaaniif isaa ga'u egaa kutaalee darban keessatti waa'ee qulqulluu Yohaannis Afoorqi barumsanni tokkummaaf sadummaa waaqayyoo irratti akkasumas nama ta'uu waaqa ta'uu namaa irratti kenne ulfina giiftii keenya dubree maariyaam irratti kenne kibra dingil maariyaam isa jennu irratti jechuudha akkasumas dhimma jireenya hawaasummaa keessatti nama mudatu irratti murtii inni kennaa ture dubartii awdooksiyaa jedhamtu lafa hiyyeettii takkaa jalaa fudhachuudhaan Okan ammoo saamuu jechuu dandeenya gaafa yakka kana raawwattetti akka ishiif deebistu kadhatee dadhabnaan akka ishii ori'e yookaan ammoo tokkummaa kiristaanotaa gidduudhaa ishee adda baasee akka fooniif dhiiga gooftaan fudhanne hamma irra murteessutti ga'ee jira kanafaa ilaaluu yaallee jirra akkasumas dubbiin waaqayyoo nagara እግዚአብሔር yookaan ammoo teoloojii dhimmi jedhamu kun dhimma hagam ulfaataa akka ta'e dhimma hagam gad fageenya qabu akka ta'e akkasumas namni uffataan foonii qoratee bira ga'uu kan dandeenye baay'isee nu hubachiisee jira akkasumas waaqayyoon kan barootaan hin daangeeffamne hanga barri isaaf lakkaa'amutti akka ga'e gochi kun ammoo garmalee sammuu namaatti kan killayyaa'u akka ta'e akkasumas waaqni hin duune fedha isaatiin du'a dhagna godhatee yookaan ammoo foon addaamii waloomuu isaatiin akka du'e gochi kun ammoo garmalee kan nama ajaa'ibsiisu akka ta'e ibsaa tureera akkasumas dubbiin waloomaa yookaan ammoo nagara tawaahidoo isa jennu barumsa barsiifannaa ortodoksawaa keessatti dhimma guddaa
dhimma guddina isaatiin daangaa kan hin qabne akka ta'e nu hubachiisaa turee jira. Nu hubachiisaa ture. Wantoota kanaaf kana fakkaatan fa'aa ilaallee turre kutaalee darban keessatti jechaadha. Amma immoo itti aansuudhaan waa'ee qulqulluu abbaa keenya qulqulluu abbaa Qeerloos ዘእስክንድርያ yookaan ammoo qulqulluu abbaa Qeerloos ዘእስክንድርያ isa jedhamuudhaan beekamu waa'ee isaa jireenyi isaa maal fakkaachaa akka ture seenaan isaa maatiin isaa bakki itti dhalateef baroota inni keessa tajaajile fa'aa maal akka fakkaatan akkasumas ammoo bu'aa inni mana kiristaanaaf buuse dhimma amantaa irratti ejjennoon isaa maal akka fakkaatu barumsa amantaa irratti keessattuu dubbii Kiristoos yookaan ammoo kiristoolojii isa jedhamu keessatti nagara Kiristoos isa afaan Gi'iziitiin jedhamu keessatti barumsi inni barsiise kan akkamii akka ture karaa biraatiin jalqaba irratti kaafnee jirra. Giyoorgis isa Itoophiyaa Qeerloos isa Itoophiyaa jechuudhaan abbaa Giyoorgis Sagaasichaa waamaa turre. Qulqullichi Qeerloos nama akkamii waan ta'eefidha. Qulqullichi abbaan Giyoorgis inni Gaasichaa Qeerloos Itoophiyaa jedhamee kan inni waamameef Qeerloos nama akkamii waan ta'eef qulqullichi. Isa kan hamma humni keenya danda'e ilaaluuf yaalla jechuudha. Ilaaluuf yaalla. Egaa jalqaba irratti kaafnee jirra. Qulqullichi abbaa Qeerloos inni Iskindiriyaa yookaan ammoo duree hangafoota Phaaphaasota Iskindiriyaa kan ta'e qulqullichi Qeerloos katabbiiwwan isaa barumsonni isaa akka Itoophiyaatti akka manneen gubaa'ee keenyatti kan beekaman jechaadha. Dirsaana Qeerloos, Phalaadeyoos, Tarafa Qeerloos, Qiddaasee Qeerloos akkasumas isa amantaa abbootaa keessatti hayimaanoota aboo kitaaba jedhamu keessatti argamu kaafnee jirra. Isa kanarratti katabbiin isaa addatti jira. Dabalatee immoo Phalaadeyoos qulqulluun jedhamu isa gaafachaa gaaffiiwwan eegumsa amantaa yookaan ammoo iqbata imnat jedhamu dhimmoota sanarratti fa'aa qulqullichi Phalaadeyoos isa gaafachaa qulqullichi Qeerloos ammoo kan deebisee jira. Inni biraan ammoo Tarafa Qeerloos jedhamuudhaan kan moggaafame yookaan ammoo kan waamamus jira jedhamee kan beekamus jira. Inni sun ammoo barumsa qulqulluu Qeerloos dabalatee hayyoota adda addaa kan of jalatti hammatudha jechuudha. Akkasumas sirni qiddaasee kan Qeerloos jedhamus jira. Achi keessas wantoota inni kaase ilaalaa hamma tokko wal barsiisuu yaalla jechuudha fuulduraaf. Akkasumas amantaa abbootaa keessatti katabbiiwwan isaa ni argamu jechuudha gabaabumatti. Hidhaa tokko keessatti kan qophaa'an sadeen isaanii inni tokko katabbiidhuma dirsaanii kan mataasaa kan ta'e jira. Dirsaana Qeerloos jedhameetuma jechuudha. Kan Phalaadeyoos wajjin wal gaafachaaf waliif deebisaa qopheessan ammoo Phalaadeyoos jedhamuudhaan kutaa ibsamudha jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo Tarafa Qeerloos jedhamee ibsamee jira. Tarafa Qeerloos sababni inni jedhameef duratti dubbannee jirra. Barumsa isaa fi kan hayyoota adda addaa walitti qabamee kutaa keessa barreeffameedha jechuudha. Isa kana sadeen isaanii bakka tokkotti hidhamanii argamu. Isa kanas mana gubaa'ee manbara Mangistii Madaaniyaalam isa Gondar keessatti argamu keessatti kitaabichi qophaa'ee jira jechuudha. Mana gubaa'ee liqaawwanti Ziraaddiis keessatti jechuudha. Achitti qophaa'ee kitaabichi maddureewwan sadeen kana qabatee qophaa'ee jira. Dirsaana Qeerloos, Phalaadeyoos fi Tarafa Qeerloos jedhamuudhaan jechuudha. Qiddaaseen Qeerloos ammoo galmeedhuma qiddaasee keessatti argama. Inni kun ammoo katabbiin hafe immoo dirsaan barreeffamni isaa barumsi isaa inni hafe immoo amantaa abbootaa keessatti kan argamu ta'a jechuudha. Kan adda isaatti yookaan ammoo kophaa isaatti barreessee jira jennee kan goolabnee ibsinu tokko isa amantaa abbootaa keessatti argamu. Inni biraan ammoo dirsaana Qeerloos kan jedhamuu fi qiddaasee Qeerloos kan jedhamudha. Kanneen hafan kan Phalaadeyoos wal gaafachaati kan isaan haasa'an jechuudha. Sun Phalaadeyoos gaafataa ta'ee namoonni amantaa isaanitti hin cimne gaaffii isaan gaafachuu danda'an bakka isaanii bu'ee inni Phalaadeyoos qulqullichi Phalaadeyoos nama amantaa hin cime nama cimina amantaa qabuudha qulqulluudhas beekama. Garuu namoonni biroo gaafachuu danda'u
jedhamee kan herregamu gaaffilee adda addaa gaafachuudhaan kan isaan qopheessanidha. Wal tubbiidhaan jechuudha. Waluma waliin kan qopheessanidha jechuudha. Sun kan waliiniti waan ta'eef Phalaadiyoos jedhamee jira. Dirsaana Qeerloos ammoo barumsa qulqulluu Qeerloosii fi hayyoota biroo waan ta'eef sunis achi keessa barreessaa tokko barsiisaa tokko haa ta'u malee isa qofa miti dirsaa tarafa Qeerloosii keessatti jechuudha. Garuu kophaatti kan barreesse Qiddaasee Qeerloos Hayimaanoota Aboo keessatti immoo kutaan Qeerloos katabbiiwwan isaa bakki inni argamuu fi akkasumas dirsaana Qeerloos kan jedhaman jiru jechuudha. Isaan sadeen kun kallattiidhaan kan isaati. Phalaadiyoosii fi tarafa Qeerloosiin ammoo Phalaadiyoosii fi hayyoota biroo waliin kan qopheessedha jechuudha. Kan qopheessedha. Isa kanadha amma Waaqayyoon nu eeyyameen kan wal barsiisaa deemnu jechuudha. Waaqayyoon nama kakaasas nama xumursiisas jalqabbii keenyas goolaba keenyas Waaqayyoon nu haa tolchu nu haa miidhagsu. Egaa dirsaana Qeerloos kitaaba jedhamu keessatti hiikaa gubaa'eeti kun kan manni kiristaana keenyatti hin barsiiftudha jechuudha. Akka gubaa'eetti jechuudha. Akka gubaa'eetti kan kennamu jechuudha. Beekamtii olaanaa barumsa beekamtii olaanaa qabu jechuudha mana kiristaana keenya keessatti. Achi keessatti kitaaba kana seenaa qulqulluu Qeerloos odoon ibsin gara barumsa isaatti seenamu waan ta'eef seenaa isaa eessatti argattanii yaanni jedhu hoo ka'ee tokko sinkisaara keessatti argannee jirra. Inni biraan ammoo kitaaba Abushakirii keessatti argannee jirra. Inni biraan ammoo kitaaba Yohaannis Madabbir jedhamuu fi akkasumas kitaaba Giyoorgis Walda Amid ilma Amid jedhamuudhaan beekamu keessatti achi keessatti argannee jirra jedhanii abboonni keenya barumsa isaan barsiisaniif caqasaawwan isaan caqasaniif kitaabolee adda addaa akka kitaabilee wabiitti fayyadamaniif argama isaanii sirriitti ibsuun isaanii hangam of eeggattoota akka ta'an nuu ibsa jechuudha. Yeroo baay'ee namni barreeffama adda addaa barreessa. Barreeffama argama hin qabne, riifiraansii hin qabne yookaan ammoo ragaa hin qabne fa'aa barreeffata. Abboonni keenya barreeffamni tokko yommuu barreeffamu haala kamiin barreeffamu akka qabuu fi ka'umsi isaa, riifiraansiin isaa, ragaan isaa eessa akka fidamuu qabuu fi haala kamiin akka fayyadaman sirriitti ibsaati kan isaan barsiisan jechuudha. Maaliif isaan kun sinkisaarris haa ta'u galmeen qabsuuraa yookaan ammoo sinkisaaras haa ta'u kitaaba Abushakiriis haa ta'u kitaaba saayinsii fi qorannaaf qo'annaa adda addaa kan manni kiristaanaa irratti ittiin adeemsiftudha Abushakir kitaabni jedhamu jechuudha. Kitaaba guddaadha. Kitaaba herregaadhas, fiiziksiidhas, keemistiriidhas akkasumas astrooloojiidhas sirna urjiilee jechuudha. Akkasumas waa'ee qilleensa meetirooloojii isa jedhamu jechuudha. Haala qilleensas kan qo'atudha jechuudha. Shallaga adda addaa aqmaar yookaan ammoo qamaroota adda addaa kan of keessa qabatudha jechuudha. Kunis kitaaba amanamaadha. Amantoota biratti kitaaba amanameedha jechuudha. Akkasumas kitaaba Yohaannis Madabbir kan jedhamu seenaalee adda addaa falaasamoota adda addaa qulqulloonni isaan kamtuu hojii akkamii raawwate faa kan jedhu kan bal'inaan kitaaba qabatee jirudha jechuudha. Yeroo ammaa kanatti maxxanfamee gabaarra ooleera dhiyeenya kanatti. Inni biraan ammoo kitaaba Giyoorgis Walda Amid. Kunis kitaaba seenaas barumsa amantaas kitaaba kaasudha jechuudha. Kitaabolee seenaa amanamoodha jechuudha kun. Isaan kun dubbatanii jiru jedhamnaan seenaan imamu itti aanee dhiyaatu amanamaadha jechuudha. Kanaafuu abboonni keenya barumsa isaanitti gara barumsa isaanitti seenuu isaaniin duratti eessaa akka argatan sirriitti ibsanii seenuu jechuudha. Kanaafuu hiika maqaa Qeerloos jedhurraa jalqabu abbootiin keenya. Qeerloos jechuun maal jechuudha hoo jedhame jalqaba irratti hayyaal afaan Gi'eeziitiin yookaan ammoo ummeessaa isa jedhnu jechuudha. Maaliif jennaan shakkitoota barumsa dogongoraa amantaa irratti qaamolee barsiisan jechuudha. Akka gagaabatsee akka suphee hurreessee isaan mo'ee jira humna isaan dhabsiisee jira waan ta'eef balleessee jiras waan ta'eef shakkitoota jechuudha. Sababa kanaaf
hayyaal yookaan ammoo humneessa jedhamee ni ibsama jechuudha. Ni ibsama. Akkasumas filatamaa jechuudha. Hiruyi hayyaal wa hiruyi filatamaa jechuudha. Isa kana gaafa abboonni keenya ibsan wayitsewwawu qira hizboomu la Sooriyaa. Uummanni Sooriyaa gara qiritti yookaan ammoo qeeritti ni booji'amu jedhamee raajii Amoos boqonnaa 1:5 irratti kan ibsame sana ragaa godhatanii ni dhiyeessu. Kun qir jecheedhu yookaan qeer jecheedhu maqaa biyyaa akka ta'e isa kana keessa ibsamee jira. Uummanni Sooriyaa gara qiritti yookaan ammoo lafa qiritti yookaan biyya qiritti ni booji'amanii isa jedhuuf jechuudha. Garuu kitaaba turgumaamee raajii Amoos boqonnaa 1:5 irratti garuu akkas jedha. Wayitsewwawu qeera hizboomu la Sooriyaa. Filatamtoonni humneeyyiin Sooriyaa ni booji'amu jedha. Garatti booji'aman dubbatu ni booji'amu jedha. Mirkoo isa jennu jechuudha. Tseewaa isa jedhamu jechuudha. Haala kanaan ibsee jira. Kitaaba moototaa isa lammaffaa boqonnaa 16:9 irratti wa'aaf lasoomu wustaqir jechuudhaanis dubbata kitaabni. Akkuma kaafnetti wa'aaf lasoomu wustaqir jedha. Gara biyya qiritti isaan godaansisanii jechuudhaan dubbata kitaabni. Kanaafuu qir yookaan qeer maqaa lafaa yookaan maqaa biyyaa akka taates ni ibsa. Akkuma kitaabni keenya ibsutti immoo kitaaba turgumaamee keenya keessatti jechuudha. Kitaaba hiikkaa yookaan turgumaamee isa jennu isa dirsaana Qeerloos keessattis isa raajii Amoos kophaatti Daani'eelii fi raajota 12 kitaaba hiikkaa jedhu keessattis haaluma kanaan argama. Wayitsewwawu qeera hizboomu la Sooriyaa jechuudhaan kaasa. Qeer jedhee kan kaase humneeyyii fi filatamtoota akka ta'an ibsa. Bakka kanatti immoo akka galumsa kanatti immoo maqaa biyya odoon ta'in filatamuu isaanii fi filatamtoota ta'uu isaanii fi humneeyyii ta'uu isaanii ibsaa haala kanaan itti fufsisa jechuudha. Akkasumas hiruyi jedhamee hiikama. Qeerloos jecheedhu hiruyi yookaan ammoo filatama jechuudhas. Kun jechuun maaliif kana jedhamee muudama duree hangafoota Phaaphaasummaadhaaf nama filatameedha waan ta'eef jechuudha. Akkuma duratti kaafnee barumsawwan keenya hafan keessattis kaafnee jirra. Barumsota keenya kanaan dura baranne keessattis namni aangoo liqa Phaaphaasummaaf miti, aangoo paatriyaarkummaaf miti, aangoo Phaaphaasummaaf miti, aangoo lubummaaf miti, qissinnaa see jennu. Aangoolee gurguddoo kanaaf miti, daaqonii ta'uufuu kanaaf qofa miti immoo anaagonisxiisii yookaan ammoo tajaajiltummaa mana kiristaanaadhaaf filatamuufuu muudamuufuu hojii itti laatamuufuu filatamuun dirqamadha. Waaqayyoodhaan filatamuun namni filatamu malee calladhee seena taanaan biyya jeeqaa mana kiristaanaa jeeqaa jiraata malee tajaajilan kennu. Sababa kanaaf hiruyi abbaa filatamaa ta'eedha jechuudha. Qulqullichi Qeerloos Zaskindiriyaa jechuudha. Haala kanaanis kitaabni isa hiikaa jechuudha. Akkasumas anbasaa yookaan ammoo leenca jechuudha. Qeerloos jechuun leenca jechuudha. Leenci saawwan, jiboota, sangoota, faradoo, gaangota kanneen abbaa fedhe haa ta'u cabsee nyaata. Innis humna jawwee, humna seexanaa, humna diiyaabiloos, humna barumsa dogongoraa cabsee jira waan ta'eef anbasaa yookaan ammoo leenca jedhama jechuudha. Leenca dhannis. Kana qofa miti. Zar sannaay, tsigee, firee jedhames hiikama. Maaliif jennaan zar sannaay jechuun midhaan lafa qonnaa keenyarra gaafa facaasnu
sanyii filatamee lafa taa'een ala akkuma arganneetti facaafna yoo ta'e kirdaada sitti makamuu danda'a. Firiin hin barbaadamne firiin alagaafaa keessa makamuu danda'a. Achi keessa makamee yoo facaafame akka coqorsan looyee hidda midhaanichaa hudhee akka firiin naqannes taasisuu danda'a waan ta'eef akka qoreefaa ta'uu danda'a waan ta'eef firii qulqullaa'aa filatamaa firii gaariif miidhagaasaa filatanii facaasuun waanuma jiru. Erga facaasan booda immoo daraarri inni ansaaru maal ta'uu qaba hoo jenne daraara miidhagaa ta'a. Maaliif firiinsa miidhagaadhaati. Sanaan booda hoo firiin inni naqatus ijji inni naqatus ija qulqullaa 30 60 100 ta'a kan eebbifame ta'a. Sababa kanaaf qulqullichi Qeerloosis haala kanaan hiikameera maqaansaa haala kanaan hiikameera. Kana qofa miti Bitzuu Gabra Amlaak jedhames hiikama. Tajaajilaa Waaqayyoo eebbifamaa ta'e jedhames hiikama. Yeroo baay'ee tajaajilaa ta'uun eebbifamaa nama taasisa. Garuu eebbifamummaarraa namni maqummoo jiraannan kun badaa namatti ta'a. Waan gaariin taane namatti ta'a. Yeroo baay'ee egaa namoonni adda addaa ilaalcha adda addaa qabaachuu danda'u ta'a. Mana kiristaana keessa yommuu tajaajilu namni sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachaa, dhageessisaa, barachaa, barsiisaa, qaddassiisaa haala mijeessaa fi haala mijeessitoota mijachuufaa gaafata waan ta'eef isa kanaan nuffeefaa manaa baduu danda'a beekamaadha. Garuu isa kana gaafa hubannu sirritti namni Waaqayyoodhaan filatame namni tajaajilaa Waaqayyoo tajaajilaa mana Waaqayyoo eebbifamaa ta'e namni ta'e ni obsa qabaata, obsa horata. Mataa namatti hin jabaatu, nyaaraa namatti hin guuru. Kun hundi isa biratti fudhataman qaban jechuudha. Maaliif tajaajilaa mana Waaqayyoodha waan ta'eef, tajaajilaa eebbifamaadha waan ta'eef jechuudha. Sababa kanaaf qulqullichi Qeerloos maqaansas Bitzuu Gabra Amlaak jedhamee tajaajilaa Waaqayyoo eebbifamaaf filatamaa jedhamee ulfaataa kabajamaa jedhamees hiikamaa jechaadha. Maarree isa kana hamma kana hoolaallee haati qulqullicha Qeerloosii fi Tewofiloosiin qulqullichi Tewofiloos ijoolleewwan garaa tokko yookaan ammoo abbaaf haadha tokkorraa abbaa tokkoof haadha tokkorraa dhalatanii jiru jechuudha. Karaa biraatiin Tewofiloos qulqullichi Tewofiloos Qeerloosiif eessummaa isaati jechuudha gabaabumatti. Kanaafuu haala kanaan firummaa kana fakkaatu qabu. Maarree isaan kun biyya Manuuf jedhamtu keessa jiraatu. Biyyi kun jalqaba irratti maqaan ishii Manuuf hin turre Argaadiyaa jedhamti malee Argaadiyaa durii yookaan ammoo Manuufii har'aa jechuudha. Manuuf ishee har'aa dur maal jedhamaa turte Argaadiyaa jedhamaa turte jechuudha gabaabumatti. Ishii tana yommuu ibsu waa'ee Manuuf yeroo ibsu intayi'iti za'amdawala Gibx kutaa biyya Gibxiiti jechuudhaan biyyattii tana ibsa lafa Manuuf jedhamtu eeyyan. Kanaafuu biyya sana keessatti guddachaa tureera. Egaa abbaa fi haati isaa abbaan qulqulluu Yohaannis Afoorqi yeroo inni qulqullichi Yohaannis Afoorqi daa'ima turetti abbaan jalaa boqateera. Haadha isaati kan isa guddise. Kan qulqullicha Qeerloos immoo abbaa fi haati isaas isaan lamaanuu yeroo inni daa'ima ta'ee jirutti ganna daa'imummaa isaatti jalaa du'aniiru jechuudha, boqotaniiru jechuudha. Eentu isa guddiseeree jennaan tajaajiltuu yookaan ammoo hojjettuu mana sanaa kan taate yookaan ammoo tajaajiltuu mana sanaa kan taate lammii biyya Itoophiyaa kan taate dubartii takkatu isa guddiste jechuudha. Isa guddiste. Maarree warri ishiin niitittiin yookaan ammoo dubartittiin tun keessa jiraattu waaqeffattoota waaqa tolfamaa turanii waan ta'eef akka inni
gara mana waaqeffannaatti deemuu baruuf isa fudhachaa dhaqxi ture jechuudha. Isa fudhachaa dhaqxi. Qulqullicha Teofiloosis isa kanas fudhatteetuma deemti ture. Isa kana ka abboonni keenya hangam mana Waaqayyoo deemuu akka barru wareegama akkamii kaffalaa akka darban irraa barachuu dandeenya jechuudha. Abboonni keenya gara mana Waaqayyoo deemuu dhaqna akka godhannu akka barru akka maleeffannu hojiin isaan hojjetan baay'eedha jechuudha. Jalqabuma irratti dhiira yoo ta'e guyyaa 40ffaasaatti dhalatee guyyaa 40ffaasaatti dubra yoo taate immoo dhalattee guyyaa 80ffaashiitti gara mana qulqullummaatti nu geessu. Nu geessanii sanaan boodas mucummaa Waaqayyoo erga arganne boodas mana qulqullummaatti yeroo nu geessu fooniif dhiiga gooftaa akka fudhannu nu taasisu. Erga xiqqoo lafa ijjachuu jalqabne immoo miilaan nu fudhatanii deemu. Gaafa isaan sagadan akka sagannu nu gorsu. Gaafa dhaqnee salaanfannu fakkiiwwan qulqullaa'oo gaafa salaanfannu dhungannu akka salaanfannu nu taasisu. Kana qofa miti. Gaafa hirphaa mana kiristaanaaf kennaa kenninu mitswaatii kenninus namoota rakkataniif mitswaatii yeroo kenninus galchaa mana Waaqayyoof yeroo galchinus kurnoos haa ta'u mataa midhaanis haa ta'u dhalangafaas haa ta'u yommuu kennuu isaan barsiisaa guddisna. Yookaan immoo kennuu nu barsiisaa nu guddisu maatiiwwan keenya jechuudha. Kun akka salphaatti dhimma laalamu miti. Dhaloonni ammas isuma kana raawwachuu qaba. Ijoollee keenya gara mana Waaqayyoo gaafa dhannu isaan hin fudhannu hoo ta'e gara mana Waaqayyoo muu deemnu nutis gammadaa kan hin deemne yoo ta'e ijoollee keenyas gara iddootti gammannu kan hin geessine yoo ta'e Waaqayyoon nu gaafata. Tafassayku እስመ ይቤሉኒ ቤተ እግዚአብሔር ነሐውር mana Waaqayyoo soba ይቤሉኒ ቤተ እግዚአብሔር ነሐውር gara mana Waaqayyoo adeemnu gaafa naan jedhan nan gammadee jedha qulqullichi mootichi Daawit faarfataan kabajamaan Daawit faarfannaa isaa faaruu 121 lakkoofsa 1 irratti gara mana Waaqayyoo muu deeman ni gammadu. Maaliif nama gammachiisa waan ta'eef manni Waaqayyoo sirni isaa nama gammachiisa. Gammachuu samiirraati immoo kan namaa laatu. Gammachuu warra mul'atee takka turee badu miti. Gammachuu amma mul'atee battala muraasaan booda badu miti. Miidhagaadha, gaariidha, bareedaadha. Saba kanaaf nama gammachiisa jechuudha. Gara iddoo nama gammachiisutti gaafa deemnu ijoollee keenyas fudhannee deemnuu qabna. Kanaafuu filatamtoonni kiristaanonni filatamtoonni Waaqayyoo gara mana qulqullummaa ni deemu. Isaan gargaaraas Waaqayyoon kidaana takaayedko misla heroyaane jechuudhaan faarfannaasaa faaruu 88 lakkoofsa 3 irratti nu ibsee jira. Gara mana Waaqayyootti gaafa deemnu gaafa nu filatu waadaa isaaniif gala. Mootummaa isaa isaan dhaalsisuudhaaf wama halkula Daawit Gabree. Tajaajilaa koo Daawitiif kakadhee jira. Maal jechuudhaan kakate yoo jenne isman firee karsa kaana birdibaana baraka jechuudhaan ilma kee sanyii kee dhuka kee irra qooddatee ilma ba'u teessoo kee irra nan teessisa jedhee waadaa isaaf galee ture. Jalqabni isaa waa'ee Solomoon dubbatus dhumni isaa garuu mootiin moototaa Kiristoos Yesuus isarraa dhalachuu isaa sanyii isaarraa walatta Daawit jedhamti giifti keenyadhaan. Sababa kanaaf ishiirraa dhalata waan ta'eef isa ibsuudhaaf itti aansuudhaan ammoo dhaloota itti aanuuf dhaloota dhufuufis seenaan kun yookaan ammoo raajiin kun ni hojjeta jechuudha. Raajiin kun ni hojjeta. Kanaafuu mana Waaqayyoo akka deemnu barsiisuun akka maleeffannu taasisuun barbaachisaadha jechuudha. Gara mana Waaqayyootti yommuu deemnu kaa abboonni keenya, haadholiin keenya, obboloonni keenya gaafa nu fudhatan nu baatanii deemuu, nu taphachiisaa deemuu. Maaliif mana Waaqayyoo deemuu akka jaalannuuf.
dubartittiin Itoophiyaawitiitun Qeerloos fi Tewofiloos yommuu guddistus haala kanaan taasisaa turte. Mana waaqeffannaa waaqa tolfamaatti geessitus garatti hidhattu hin qabdu hojjattuu mana namaati waan taateef gara biraa isaan geessuu hin dandeessu waan ta'eef. Garuu akka isaan amaleeffatan akka isaan sirritti baran taasisaa turte jechuudha. Isa kana gara mana waaqayyoo deemuu amaleeffachuun daa'imummaarraa jalqabee maatitu isa kana barsiisaa jechuudha. Kana qofa miti gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosis akka fakkeenyatti abboota biroo kaafnus innis ግዕዘ ሕፃናት yookaan ammoo barsiifannaa yookaan ammoo amaleeffannaa daa'immanii hin diigne waan ta'eef innis ganna daa'imummaa isaatti gara mana qulqullummaatti isa geessanii jiru. አበእዋዝ ማዲሁ ለሕፃን እግዚእ ኢየሱስ ከመ ይግበሩ ሎቱ ዘበሕጉ firoonni isaas sirna seera keessa barreeffame isaaf raawwachuuf daa'imicha gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos gara mana qulqullummaatti seensisanii yookaan geessanii jedha. Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 27 irratti jechuudha. Kanaafuu gooftaan keenya mataasaa daa'imummaa isaatii jalqabeeti kan inni gara mana qulqullummaatti deemuu baree yookaan ammoo deemuu jalqabee jechuudha. Kun jechuun maal mana qulqullummaa keessa jiru maali jechuu danda'a namni kana jechuuf miti garuu akkuma daa'immanii guddate waan ta'eef innis liqa በበህቅ እንዘይት ያዘዝ ለአዝማዲሁ ወለይእቲ እሙ yookaan ammoo እንተ ይእቲ እሙ jechuudhaan dubbata. Firoota isaa fi harmeessaaf ajajamaa akkuma daa'immanii suutaan guddate. Dhawataan guddate jechuudhaan kitaabni haasaa waan ta'eef akkuma daa'immanii dhalatee guddateeti kan inni nama guddaa ta'e barsiisee raajiiwwan adda addaa raawwatee du'ee du'a mo'ee ka'ee gara teessoo ulfina isaatti ol ba'e. Innis ganna daa'imummaa isaatti gara mana qulqullummaa geeffamee jira. Yeroo kana ka maanguddichi Simoon isaan matee ka'ee akka irraa geessaa humni isaa isaaf haareeffamee sababa gooftaa keenya hammateef jechuudha. Kanaafuu sababa kanaaf fayyinatti laatee jira beekamaadha. Yaa ta'u malee daa'imman gara mana qulqullummaatti geessuun yookaan ammoo mana qulqullummaa salaanfachuu, tajaajiluu, dhungachuu, tajaajilamuu akkasumas sugarraa argamu mara argachuu akka danda'aniif haala isaaniif mijeessuun gahee maatiiti. Erga durii wanta jiru amantaa keenya eeggachuufis daa'imman keenya ijoollee keenya haala ittiin guddisuu qabnu tokko kanadha waan ta'eef ijoon tokko qofa miti isa tokkoo fi isa ijoon kanadha waan ta'eef. Kanaafuu qulqullicha Qeerloos haala kanaan guddisanii jiru jechuudha maatiiwwan sun. Egaa har'aaf hamma kana yoo ilaalle waa'ee seenaa qulqulluu abbaa keenya Qeerloos kutaaleetti aanan keessatti immoo kan hafe immoo hin laallaa jechuudha. Kan nu barsiise, kan nu gorse waaqni abboota keenyaa, waaqni qulqullootaa, gooftaan keenya, qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos maqaa isaa waamameen quufamneen arjummaa isaa dubbatameen dhumneen baabiiftuudha hanga lixa biiftutti kaabaa hanga kibbaatti maqaan isaa baraa hanga baraatti kan ulfaate fi kan galatoomee nuuf haa ta'u. Fageessituu eekkamsaa iddoo araaraa argamsiistuu jireenya bara baraa guuggee nageenyaa sababa fayyina keenyaa qulqulleetti qulqullootaa durbee haadha gooftaa galanni ishiif haa ta'u. Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos dandhama ishee afaan keenya keessa jaalala ishee immoo laphee keenya keessa kan giiftii keenya jechuudha nuu haa bulchu nuu haa itichu. Bakka itti hanqise bakka itti dabse afaan ergamoota samiitiin afaan hayyoota mana kiristaanaatiin waaqayyoon itti haa gootu. ስብሐት ለእግዚአብሔር ነስሑ ወእመኑ በወንጌል ቅዱስ እስመ ቀርበት ይእቲ መንግሥተ ሰማያት akkuma jedhu akkasumas እስመ ቀረብት ይእቲ መንግሥተ ሰማያት akkuma jedhu mootummaan waaqayyoo dhiyaatteettiitii wangeela qulqulluutti amanaatoo gaabbii galaa. ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር ኑሃቱር